Media hawasa irratti yeroo baay'ee yaada keessan ibsachuudhaaf barbaadanii qubee afaan Oromoo osuma afaan Oromootiin barreessitanuu dogongortanii beektu. Egaa miidiyaa hawaasaa irratti namni tokko qubee yoo dogongore nama baay'eedhaan arrabsama jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenyaa armaan dura afaan Ingiliffaatiin jechoota garaagaraa yeroo barreessitan kiiboordiin mobaayila keessanii ofiisaatiif isin sirreessa jechuudha. Qubee isa sirrii malee namni hundi afaan Ingiliffaa sirnaan danda'eetii miti kan barreessu. Namni baay'een gargaarsa kiiboordii mobaayila isaatiin jechuudha kan wanta sana sirnaan barreessu jechuudha. Akkasuma egaa guyyaa har'aa oduu gammachiisaadha kan isin dhageessu. Afaan Oromoo kiiboordii nu sirreessu yeroo nu qubee afaan Oromootiin jechoota afaan Oromoo yeroo barreessinu akka nu hin dogongorre kan sirreessee nuuf barreessu kiiboordii addaati jechuudha. Kan har'aa isiniif qabannee dhufne afaan Oromoo qofaa miti, afaan Ingiliffaatis ni hojjeta, afaan Amaariffaatis ni hojjeta. Egaa afaanota addunyaa birootis ni hojjeta kiiboordiin kun. Isin afaan dandeessan yookiin kaayyoo barbaadaniif itti fayyadamuu dandeessu, kan isinirraa eegamu barnoota keenya qixa sirriitiin hordoftanii itti fayyadamuu qofa jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenya appilikeeshinii kana sirriittiin jaalladhe jechuudha. Sirriitti na fayyadee jira, waan ofii kiyyaaf jaalladhe. Hiriyaa koo taarikuu wajjin ta'uudhaan gara keessanitti fidee dhufeetiin jira. Hanga xumura barnoota keenyatti hordofaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole immoo namoota birootiif sheer godha. Appilikeeshinii kana isa sirrii daawunlood godhachuuf immoo liinkii isaa viidiyoo kana gubbaa isinii keenya irra warroonni karaa yuutuubiitti viidiyoo kana ilaalaa jirtan immoo koomentii jalqaba irrattii fi akkasuma diskiripshin booksii keessatti ni argattu jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, egaa furmaata qubee afaan Oromoo qixa sirriin qubeessuuf ta'u appilikeeshinii isiniif qabadhee dhufe kana liinkiin isiniif kaa'e irraa ni buufattu. Erga buufattanii booda isa kana fakkaata ni bantu. Erga bantanii booda isteeppi jalqaba irratti kan isin gaafatu aktiveet kan jiru. Warra aktiveet waan godheef aktiveetiin hin gaafatu isin aktiveet gootu. Ittaansuudhaan seetaas diifoolti jettaniin. Ergasi filannoo lama qabdu, filannoo lammaffaa akkasitti filadhaa akka hin dogongorre. Kinoo filattaniittu amma diifoolti ta'eera. Ittaansanii afaan filattu kinoo akkeessa afaan Oromoo hin filatamne ta'e ni filattu. Kinoo asii afaan Oromoo ni filattu jechuudha. Egaa amma afaan filanneerraa difoolti gooneerraa lakkee kanatti difoolti yoo sin rakkise yoo difoolti gochuu sin rakkise seetingii keessan keessa deemtanii jechuudha. Eddoo sarchi jedhu kanarratti kiiboordi jettanii sarchi gootu kinoo asirratti kiiboordi liisina difoolti kan jedhu jira. Kinoo as dhuftanii yoo appilikeeshiniin kun asirratti hin banamne ta'e kinoo asirratti ni bantu irratti banameera difooltidha jechuudha. Ittiin barreessuu nan danda'a jechuudha. Egaa appilikeeshinii callee hombanii kana ollaale difoolti ta'ee jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf fuula feesbuukii yoo irra deemee jechoota muraasa barreessee isinitti agarsiisu feesbuukii koo nan banaa kinoo asitti nan barreessa jechuudha. Asirratti wanti gochuu qabdan akkuma appilikeeshinii kana bantanii jechuudha. Asirratti mallattoo kinoo harka barreessuu fakkaatu kana tuuxxanii jechoota afaan Oromoo yookiin dikshinarii afaan Oromoo kan keessa qabu galmee jechoota afaan Oromoo kan of keessa qabu kan appilikeeshinii keessatti qophaa'e daawunlood gochuu hin dagatina. Daataa san daawunlood gootan malee jechoota afaan Oromoo sana kan qixa sirrii qubeeffamu isaa hin argattan jechuudha. Kan asirra kan sirra tuuxxan yoo ishiin hin jirre ta'e fakkeetti kana tuuxxanii asirraa ni baafattu asitti ni tuuxxu. Ergasii kinoo asitti afaan ni filattu. Fakkeenyaaf kun afaan Ingiliziirra jira, afaan Amaariffaarra jira, afaan Oromoorra yoo hin kaa'e kinoo daawunloodiin suggestion dictionary jedha akkuma argaa jirtan kinoo asitti daawunlood gochaa jira jechuudha. Ittaanee kompiliiti yoo jedhu agarsiisa irratti kana dagatina kana taasistan malee jechoota sana qixa sirriin argachuu hin dandeenye. Hin dogongorina isa kana hin dagatina isteeppii kana irra hin darbina. Kinoo daawunlood kompiliiti jedheera tana jedhu malee isa sirriin jechuudha. Kanaafuu isheen amma daawunlood taatee xumuramteetti jechuudha. Kanatti aansee kinoo asitti deebi'ee filadhee jechoota barbaade barreessuu ni danda'a. Amma jechoonni afaan Oromoo hundisaayyuu asirratti kan hojjetaman hundisaayyuu asirratti na arguwaniidha waan ta'eef as keessa filadheetan barreessa jechuudha. Amma taansuudhaan mee jechoota muraasa barreessa isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf mee seenaa uummata Oromoo jedhee barreessu seenaa akkuma seenaa jechuu jalqabinsaa fi'ee barreessa naafidaa jecha nan filadha seenaa kan jedhu ittaanee uummatan jedhee akkuma uummata jedhee barreessu shaakaluu naafidaa waan ta'eef nan filadha. Fakkeenyaaf Oromoo akkam jedhe ofii irraa jedhee waan barreessinu akkanatti jechoota naan fida jechuudha. Egaa dogongora tokko malee seenaa uummata Oromoo jedhee barreessan jira. Itti fufee fakkeenya mee hima tokko barreessu balaa tasa nama qunnamu keessaa balaan ibiddaa tokko jedhee mee barreessu. Egaa balaan jedhee fakkeenyaaf nan barreessu shaakalaa kinoo agana shaakalee kinoo naan fide nan filadha jecha sana jechuudha. Tasa jedhee fakkeenyaaf barreessu faa shaakaluu kinoo naan fida nan filadha. Kinoo ittaanee nama jedhee barreessuun shaakala kinoo akkuma naaf yaa barreessin nama jedhee naafidaa ittaanee qunnamuun jedheenii qaa'uu
namu jede kino asitti filannu ba'e jira isa keessirri kan ta'e nan filadha ittaanee fakkeenyaaf keessa jedhee kee akkuman barreessan kee akkuman barreessan kino filannu naa fila nan filadha jechuudha balaa jedhee miti balaan jechuun barbaade kino akkuman shaakaleen naa fida jechuudha ittaanee ibiddan jedhee ibii akkuman jedhee shaakaleen kino naa fida nan filadha tokkon jedhee taanse taafi akkuman barreessan naa fida tuqaan godha hima kana dogon godha tokko malee qixa sirriin barreessee xumuureera jechuudha. Qubeen tokko dogon godha hin jiru. Ittaansinee fakkeenyaaf namni maaliif wal jibba jennee halaallume namni jedhee barreessuuf haa shaakalu namni kino akkuman shaakaleen naa fidee jira. Maaliif kan jedhu barreessuuf haa shaakalu kino maaliif wal jedhee barreessuuf haa shaakalu kino wal taansee jibban jedhee miti jibba jedhee barreessuuf haa shaakale. Kino akkuman shaakaleen naa fida jechuudha ergasii tuqaan godha kino namni maaliif wal jibba jedhee qixa sirriin barreessa egaa jechoota kana amma dogongora tokko mareen barreessa jechuudha kuni beekumsa sin gaafatu kiiboordicha fi'achuudha erga fi'attani booda itti fayyadamtanii jechoota afaan qixa sirriidhaan barreessuudha egaa kun waan ajaa'ibaati piliis appilikeeshinii kana buufadhaa itti fayyadama ati afaan oromoo inni viidiyoo kana alatti afaan oromoo barreessita yoo ta'e afaan oromoo barreessuuf dhimma itti baata yoo ta'e qubee afaan oromoo ni fayyadamta yoo ta'e kiiboordii kana fayyadame qubee afaan oromoo qixa sirriin qubeessi yaada barreessitti hin qaana'in namni sitti hin qaana'in ofitti hin qaana'in kana siniin jechuun barbaade kan rakkina bu'uuraa warri qabdan rakkina keessan bu'uuraa irraa furuu dandeessu garuu yeroo barreeffama garaagaraa barreessitan jechuudha kiiboordii kana fayyadama barreessa egaa kiiboordii malee namni kamiyyuu afaan oromoos ta'ee afaan biraa kiiboordii malee mobaayila isaa irratti barreessuu hin danda'u garuu kiiboordiin dirqama isa barbaachisa kanaaf kiiboordii fayyadamuuf immoo isa kana fayyadama kiiboordii afaan oromoo ofirraa qabu kana fayyadamaa ta'u jechoota afaan oromoo qixa sirriin qubeessaa siniin jechuun barbaada kun baay'ee oduu dansaa oduu gammachiisaa barumsa gaarii ture nama baay'eedhaaf akka furmaata ta'u nan amana egaa appilikeeshina liinkiin isiniif kaan irra deemaa buufadha erga buufattanii booda immoo itti fayyadama afaan oromoo qixa sirriin qubeessa egaa barnoonni kun irraa kana fakkaata barnoota biraatti nama walitti deemuutti turtii gaarii na qabaadha nagaatti.